Nageenyi keenya bakka jirtan hundatti isinaa dhaqqabu FIB irraa oduu sa'aatii kanaatiin isinitti himaa oduu sa'aatii kanaa kan isinitti himu Diimuu Saatiin. Muummichi ministeera Abiy Ahmad Itoophiyaan dachii nagaa qabeessa uumuu keessatti gahee haqa qabeessa ni baatti jedhaniiru. Ministeerri muummee federaalaadhaan Dr. Abiy Ahmad Itoophiyaan dachii nagaa qabeessa uumuu keessatti gahee haqa qabeessa bahatuu himuudhaan qormaata jijjiirama qilleensaa lafarratti dabalaa dhufeef ammoo of qopheessuu qabnas jedhanii jiraachuun isaanii himamaa kan jiru yoo ta'u, dhaabbata mootummoota gamtoomanitti moggaasa maqaa Stockholm Plus 50 jedhuun eegumsa naannoo ilaalchisuun yaa'in Sweden Stockholmitti qopheessame ammoo jalqabee jiraachuunis himamaati jira. Konferensicha irrattis konferensiin labsii misooma eegumsa naannoo labsame kan jiru kan jalqabaa ta'u Dr. Abiy Ahmad himanii kan jiran yoo ta'u, biyyoonni hariiroon qabeenya uumamaa wajjin qabaatan ammoo haala naannoo hin miinee fi waliigaltee eegumsa naannoo idil addunyaa eegen ta'uu akka qabu hubachiisaniiti jiru. Itoophiyaan eegumsa naannoo irratti hojiilee hedduu hojjechaa jiraachuu kaasuudhaan hundi keenya uummata addunyaa tokko ta'uu keenyaan miidhaan damee kanarra dhufu kallattiinis ta'e al kallattiin nu hunda kan miidhu jechuun isaaniitis dhagahameeti jira. Ambassador Ridwan Hussein gorsaa dhimma nageenyaa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad ta'uun muudamuun isaanii dhagahame. Muummeen ministeera Abiy Ahmad ministeera deetam ministeera dhimma alaa Ambassador Ridwan Hussein sadarkaa ministeeratti gorsaa nageenyaa biyyoolessaa godhuudhaan muuduu isaanii waajjirri muummicha ministeera beeksisee kan jiru yoo ta'u, Aadde Masarat Daamxii ammoo odiitara olaantuu odiitara federaalaa ta'uun muudamuudhaaf obbo Abarraa Taaddasaa ammoo itti aanaa isaanii ta'uun muudamuun himamee kan jiru yoo ta'u, muudamni birootis ammoo kennamee jiraachuun gabaafameeti jira. Manni amantaa Ortodoksii Itoophiyaadhaan waraana kaaba biyyattii keessatti adeemsifamaa ture araarsuuf gaafachuun isii dhagahameeti jira. Abbooma Aqaasoo ammoo guutuu gabaasa kana isiniif qindeesseeti jira. Manni amantaa Tawaahidoo Ortodoksii Itoophiyaa qaamolee waraana kaaba biyyattii keessatti hirmaatan garaagarummaa isaanii mariidhaan akka furan gochuudhaaf gahee jaarsummaa bahuudhaaf gaaffii dhiyeessuun beeksisuun gabaafameeti jira. Qulqulluun Sinodosiin torbaanota lamaan darbaniif ergaa yaa'ii geggeessaa turanii xumuraniitii booda ibsa baasan keessatti murtee mana amantaa fi biyyaaf ni tola jedhan dabarsuus beeksaniitii jiru. Ibsaan qulqulluun Sinodichaa kan dubbisan Biፁ'aan Abnaa Maatiyaas waraana waliinii Itoophiyaan karaa mariitiin furuudhaaf bataskaanattiin gahee jaarsummaa bahuudhaaf mootummaa federaalaatiif gaaffii dhiyeessuus dubbataniitii jiru. Biፁ'aan qulqulluun Abnaa Maatiyaas waraanaa fi walitti bu'uunaa fi haala nagaa guutuu itti deebi'an irratti waliin dubbatanii rakkoolee jiran yeroo dhumaatiif akka furan gochuudhaaf bataskaanni keenya gahee araarsuu akka bahuu dandeessu gochuudhaaf mootummaan federaalaa gaaffii akka dhiyaatuuf seeraa jiraniitii jiru. Kana malees xumura yaa'ichaa irratti dureewwan amantaa naannolee Tigraay irratti argaman tokkummaa biyyaa fi nageenya waliin akka hojjetaniifis waamichas taasisaniitii jiru. Bataskaanni Ortodoksii naannawa Tigraayitti argamu baatiiwwan muraasa dura Sinodosii giddugala tibba waraanaatti nu waliin hin dhaabbanne jechuudhaan adda bahuu mana amantaa qofaa isaanii hundeeffachuu isaanii beeksisuunis ni yaadatama. Akkasumas sababa rakkoo nageenyaa biyyattiitti uumameetiin badiin lubbuu namoota qaqqabeef gubannaa bataskaanota ajjechaa miseensotaa fi hooggantoota amantichaa irratti qaqqabee ture irratti xiyyeeffachuudhaan marii taasisuu kan ibsan yoo ta'u, qaamolee mootummaa dhimmi isaanii ilaallatu akka of ilaalanis murteesseetti jira. Yaa'iin Sinodosiin qulqulluun dhiyeenya kanatti ijoo dubbii ta'e kan ture waa'ee dhimma lafaa kan qophii ilaalchisuudhaan kaasuu irratti erga mari'atii booda balleessitootiin seeratti akka dhiyaatan gara fuula durattis gama mootummaatiin eegumsi barbaachisaan akka taasifamuufis gaafataniitii jiru. Bataskaana Tawaahidoo Ortodoksii Itoophiyaa keessatti qaama guddaa kan ta'e Sinodosiin waggaatti yeroo lama walgahii isaa kan geggeessuudha. Manni maree ministeerota Itoophiyaadhaan wixinee baajata mootummaa federaalaa kan bara 2015tiif birrii biiliyoona 786.60 akka murtaa'u taasisuun dhagahame. Manni maree ministeerota walgahii idilee saglaffaan har'a geggeesseen wixinee baajata mootummaa federaalaa bara 2015 birrii biiliyoona 700 fi biiliyoona 86 fi miiliyoona 6.1 akka ta'u murteessee kan jiru yoo ta'u, haaluma kanaan baajata baasii idileen birrii biiliyoona 300 fi biiliyoona 47.12 baasii kaapitaalaaf birrii biiliyoona 200 fi miiliyoona 18.11 deeggarsa naannoleef ammoo birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona
9.38 akkasumas ammoo galmoota misoomaa itti fufuuf ammoo birrii miliyoona 12 qabamuu ibseeti jira. Walumaa galatti ammoo baajanni mootummaa federaalaa bara 2015 birrii biliyoona 700 fi biliyoona 86 fi miliyoona 600 takka ta'uun isaa dhiyaatee jiraachuudhaaf. Baajanni bara 2015 dhiyaate kun ammoo baajata bara dabreetiin wal bira qabame yoo madaalame birrii biliyoona 100 fi biliyoona 11.94 caalmaa kan qabu jaamaati jira. Manni marichaatis ammoo wixinee baajata dhiyaate irratti mari'achuudhaan galteewwan dabalataa ida'amuun manni maree bakka bu'oota uummataatiif dhiyaatem akka raga'uuf sagalee caalmaatiin murteessee jiraachuun dhaga'ameeti jira. Pirezidaantii Majlisa Federaalaa ta'uun dhiyeenya kana kan filataman Sheek Haji Ibrahim Tufaadhaan dhimmi keenya ijoo dubbii kan ta'eef nuti ijoo biyyaa waan taaneef jechuun dhaga'amee kan jiru yoo ta'u filannoon adeemsifames ammoo dimokiraatawaadha jedhaniiti jiruun boruu mashii ammoo guutuu gabaasa kanaa kan isinii dhiyeessu ta'a. እየበጠበጡ ካሉ ሰዎች መጅሊሱን እንቋጥራለን የሚሉት እኮ እነዚህ ዶክተር ጄላን እኮ እዚህ ጋር ውሏቸው አዳራቸው ከማጋ ነው ከእብድ ጋር ያን ኩን kan maraatota dhimmoota mara keessa harka galfachuun dhimmoota mara borcuun keessa seenanii boorissuu fi warra yaadaniit dhimmi keenya ijoo dubbii kan ta'uu danda'ee nutu ija biyyaa waan taaneef dhimmi keenya ijoo biyyaa ta'uu kan danda'e diina islaamaatiitu ija ummataa waan ta'eef gurra ummataa waan ta'eef sammuu ummataa waan ta'eef lafee duwida ummata islaamaa waan ta'eef dhimma keenya odoo hin tahin dhimma isaaniiti jechuudha. Dhimma keenya odoo hin tahin dhimma walootii jechuudha. Kanaaf kan dubbatamaa jirus islaamummaan maqammaan isiituyyuu المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية جاء من مري ولي قلا دموت إسلام ما وجدوا ولما قلا دم إسلام هند وان قبطوه نمن مسلمته هند إساء وان إساتي كان اتجمدس كان اتنجمنس وان إساء دبتشون درك أما وان تتهيف dhugamatu waan ummata dubbisu waan ta'eef ummanni dubbata jechuudha. Kun ammoo yaada pirezidaantii Majlisa Federaalaa Itoophiyaa Sheek Haji Ibrahim Tufaa dhiyeenya kana televiziyoonii FBT'f kennanidha. Koreen fala barbaadduun dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa Muftii Haji Umar Idris pirezidaantii Majlisa Federaalaa yeroo godhachuudhaan kan mudatan bara 2010 ture. Muftii Haji Umar Idris mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa yeroo fi jechuunis baatii ja'a qofaaf akka hooggananii fi kan filaman ta'ullee garuu aangoon isaanii haga ganna afuriitti itti fufeeti jira. Muftii Haji Umar Idris Majlisa Federaalaa baatii ja'a turtii hoogganan kanatti ammoo dhimmoota ijoo ta'an 3 akka raawwachiisaniif ture. Isaanis ammoo filannoo hawaasaa gaggeessuudhaan pirezidaantii Majlisaa akka filachiisaniif ture. Inni kun ammoo labsiidhaan mana maree islaamummaa akka hundeessaniifi. Sadaffaan ammoo seera ittiin bulmaataa bocuu fi kan filaman yoo ta'ullee garuu dhimmoota kana turtii ganna afurii kana keessatti hunda isaanii wal faana atoo hin raawwachiisin jiru. Hawaasni musliimaa ammoo dhimma kanarratti yeroo garagaraatti komii kaasaa tureetee jira. Komii hawaasa musliimaa bu'uura godhachuudhaan bakka buutonni hawaasaa waxabajji 18 bara 2014tti hoteela Shaaratanitti Sheek Haji Ibrahim Tufaa baatii afuriif pirezidaantii Majlisa Federaalaa Itoophiyaa akka hooggananii fi mudateetee jira. Akkasuma ololli odeeffamu nan hordofaa nan dhagahaa kan sagalee miidiyaa dhuunfaa kan sabaa Amaaraatiin odeeffamu olola dhugarraa fagaateedha. Olola haqarraa fagaateedha. Tahe jedhanii namoonni jibbaa
walamaan irraa qaban tokko jibbaa amantaa kennaa irraa bu'uurumarraa warri qaban gadaantummaa amantaa kennaa sammuu isaa keessa gadaantummaa islaamummaa sammuu isaanii keessa kaawwatanii ol aantummaa amantaa biraa sammuu keessa kaawwatanii walqixxummaa amantootaatti warra hin amannedha. Yeroo dheeraadhaaf jibba sabaa fi sablammoota Itoophiyaa akkanumallee ammoo amantaa irratti kan maraatan warri baraasootaa dheebotan akka waan filannichi aangoo fonqolchuun raawwateetti ololaa turanitu jiru. Sheekii Haji Ibrahim Tufaas ammoo ololli miidiyaalee marsaa hawaasaa irratti qoodamuu fi idilee irratti deemaa jiru kun isaan jalaa akka dhokataa hin jirree fi itti dhiyeennaan hordofaa akka jiranillee himanitu jiru. Ololli deemaa jiru kunillee ammoo kijibaa fi dhugaa irraa ka fagaate ta'uu Sheek Haji Ibrahim Tufaa himanitu jiru. Warri olola kana oofaa jiranis ammoo ilmaan atsootaa kadiinii islaamaa jibban akka ta'esi Sheek Haji Ibrahim Tufaa addeessanitu jiru. Namoonni ilmaan jara sanii ta'an ar'allee ilmaan jara kalee diinii kenna balleessuuf islaamummaa balleessuudhaaf abboonni isaanii xaarii godhaa turan ar'as hin banne biyya keessas tahee biyya alas tahee waan inni qabuu miti waan inni hin qabne illee irra kaahuudhaan gadaantummaa amanticha kana tattaafatee akka isaan jalaa bahee qixxee amantoota kaanii hin taane godhuudhaaf yaaliin godhaa jiru ibsuu olitti mul'ataa jira. Filannoon waxabajjii 18 bara 2014 Finfinnee hoteela Sharaatanitti geggeeffames diimokiraataa fi bu'uura seeraa kan qabu ta'ullee Sheek Haji Ibrahim addeessanitu jiru. Filannichi adeemsa hedduu keessaa akka darbee kan himan Sheek Haji Ibrahim Tufaa adeemsa yeroo dheeraatiin duuba karaa diimokiraataa ta'een filannoon kun geggeeffame baatii 4 fi Pirezidaantii Majliisa Federaalaa ta'anii akka hooggananis addeessanitu jiru. Qixa dimokiraasiitiin dambii ittiin bulmaataa qorannee mirkaneessine filmaata jedhamuuf baatii 4 keessatti akka filamu murteessine namoota filachiiftota namoota galaltanyaa jedhamu ka gara tokkotti illee hin hirkanne hayyoota doktoroota fille boordii isaan hojiirraa geegessan badii tokkoon ala hojiirraa geegessan ka deebisaa jennee yookaan ajandaa isaanii gaffuudhaa hin qorannaa jennee yoo ajandaan boordii ka mootummaa birattis tahee bakka koreen jiruttis kabajamoo muftiin ani dubbii kana gurri kiyyan caqasu jedhanii nu biraa ka'aa turan mirkaneessine boordiin hojiitti akka deebu mirkaneessine egaa dhumarratti dambicha eega mirkaneessine filmaataaf eega guyyaa qabne dhimmi kun raawwachiisutti hajamaa eenyu haa raawwachiisu koreen amma jiru kun kallattii kanaan raawwachiisuu danda'amoo hin danda'uu jennee kenne gonkuma akka ittiin kaloofne hin argine kanaaf koree raawwachiisuu kaa'uun barbaachisaa waan ta'eef koreen duraa koree hojii raawwachiiftu yookaan sirna asfassaamii komitee kan jedhamu kan duraa kun akkuma jirutti jigee koreen haarofni yeroodhaaf koreen ce'umsaa ijaarame bifa hundarraa ijaarame akka ce'umsa majlisaa kana milkeessuuf ijaarame caamsaa 18tti Sharaatanitti bakka namni hundi jirutti labsamee jira jechuudha. Itoophiyaa fi Israa'el damee daldalaa fi investimantiitiin wajjin hojjechuuf waliigaltee mallatteessuun himame. Itoophiyaa fi Israa'el damee daldalaa fi investimantiitiin wajjin hojjechuuf waliigaltee waliif mallatteessanii jiraachuun himamee kan jiru yoo ta'u, damee daldalaa fi investimantii biyyoota lameenii guddisuu wajjin mariin damee daldalaa fi investimantii biyyoota lameenii guddisuuf waliigalteen kan adeemsifame magaalaa Finfinneetti akka tureetu dhaga'amee jira. Waltajjii kanarrattis ammoo ministeerri deetaan ministeera dhimma alaa ambaasaadar Ridwaan Hussein dabalatem ministeerri industirii obbo Malaakoo Allabalifim Itoophiyaatti
ambaasaaddarri Israa'el Alalany Admaasum hooggantoonni olaanoon mootummaa federaalaatiif naannoleem hooggantoonni waldaaleetiif seektaraalee daldalaaf qaamolee dhimmi ilaalu biroon ammoo argamanii jiraachuutu himamee jira. Waltajjichi ammoo hariiroo dippiloomaasii dinagdeef aadaa biyyoota lameenii waggootaniif ture kan cimsu ta'uun isaatis gabaafamaati jira. Israa'el tekinooloojii qabditti gargaaramuudhaan qabeenya uumamaa Itoophiyaa misoomsuun fayyadamummaa gama maraa uummata biyyoota lameenii guddisuuf waltajjichi kan gargaaru ta'uunis ammoo himameeti jira. Dhaabbanni investimentii Awustiraaliyaadhaan Forex Future Industries jedhamu Itoophiyaatti misooma humna annisaa haaromsuu irratti hirmaachuuf jedhame. Dhaabbanni investimentii Awustiraaliyaadhaan Forex Future Industries jedhamu Itoophiyaatti misooma humna annisaa haaromsuu irratti hirmaachuuf hayyama investimentii fudhatee jiraachuun himamaa kan jiru yoo ta'u, dhaabbatichinis ammoo hayyama hojii fudhachuu hordofee qorannoo hojii jalqabuu isaa kan dandeessisu dhiyootti kan eegalu ta'uun isaa gabaafamaati jira. Dhaabbanni qabeenya humna annisaa haaromee fayyadamuun gaazii faalamerraa bilisa ta'e haayidrooloojii magariisaa fi amooniyaa oomishuun kan dhiyeessu ta'uunis ammoo himameeti jira. Ministeerri maallaqaa obbo Ahmad Shidee milkaa'ina piroojeektichaatiif mootummaa Itoophiyaan dhaabbaticha wajjin kutannoon kan hojjetu ta'us ammoo walga'icha kanarratti argamuudhaan mirkaneessaniiti jiru. Konkolaachisaan namoota 21 ambulaansiin seeraan ala gara Suudaan seensisuuf yaale mana murtiitti dhiyaate jedhame. Konkolaachisaan ambulaansii waajjira fayyaa aanaa Qaaraan namoota 21 naannoo Oromiyaatiif saboota sablammootaaf uummattoota kibbaa irraa fuudhuudhaan fe'ee seeraan ala gara Suudaan ceesisuuf geejjibsiisaa ture irratti himanni daddabarsa namoota seeraan alaatiif malaammaltummaadhaan himatamuun waajjirri koominikeeshinii mootummaa aanaa Qaaraa beeksisee kan jiru yoo ta'u, konkolaachisaan Nugusee Mokonnin jedhamu kun gaafa caamsaa 14/2014 halkan keessaa sa'aatii 8 irratti ganda Kimbiitiitiin namoota kana faddaalota irraa fudhachuudhaan konkolaataa ambulaansii tajaajila da'umsaa dubartootaaf ooluun fe'ame gara Suudaan geessuuf imalaa osoo jiru magaalaa Gaalugum bakka Alamuu Barri jedhamutti keellaa sakatta'insaa cabsee dabruu isaatiin. Kanaafis ammoo humnoonni nageenyaa dhukaasuudhaan akka dirqaman kan ibse qajeelchi haqaa godina Gondar lixaa qabeenya irrattis miidhaan dhaqqabeeti jira jedheeti jira. Konkolaachisaan kun namoota kana gara bosonaa fi mana duwwaa geessuudhaan dhoksuuf yaalus ammoo hordoffii humnoonni nageenyaa taasisaniin namoonni geejjibsiifamaa turan to'annoo jala ooluun himamaa kan jiru yoo ta'u, himatamaan kun ammoo caamsaa 25 mana murtii olaanaa godina Gondar lixatti dhiyaate yakka jedhame kana hin raawwanne jechuudhaan haaluu hordofuudhaan abbaan alangaa gama isaatiin himatamaan yakka kana raawwachuu isaa ragaa namaaf sanadaa mirkaneesse. Himata lama namoota seeraan ala daddabarsuuf malaammaltummaan akka irratti bane ibsuudhaan ragaa qabus ammoo mana murtiitti dhiyeessifateeti jira. Manni murtiitis ammoo galmicha qoratee murtoo laachuudhaaf waxabajjii duwwaa 2 bara 2014tti beellamateeti jira. FIB irraa oduun sa'aatii kanaaf qabannee isinii dhiyaanne kanumaan raawwateeti jira. Sagantaaleen FIB kanaaf ani tufu yeroo gaarii qabaadha.